Akkam jirtu nagaa keessanii bakka jirtan maratti nagaan waaqayyo isiniif haa baay'atu. Anaa dhufuu bakka nagaan gara chaanaalii hawwii biyyaatti deebitanii dhuftanii. Chaanaala kanaaf namoonni haaraa taatan yoo jiraattan subscribe godhaatii maatiinaaf ta'an affeerraa koo yeroo maraati. Egaa ayyaanadha waan ta'eef hordoftooti amantaa kiristaanaa marti keessaniyyuu baga ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin isin ga'ee baga geessanii bagattiin nu ga'e ayyaana gaarii isiniif haa ta'u jecha har'agaa viidiyoo biraatiin deebi'ee dhufeen jira. Wanti ni qopheeffadhu daabboo bareedaa kanan qopheessa. Isin immoo amma viidiyoo kootti na waliin turaa akkamitti akkan qopheeffadhu walumaan ilaalla. Qodaa kana keessatti dhadhaa fal'aana shoorbaa 3 naqadhe. Hanqaaquu tokko sukkaara fal'aana shoorbaa 3 gargaarama. Kana ani harkuma kootiin akkasitti waliin makadha, akkasitti walitti rukutadha. Maashinas gargaaramuun hin danda'ama sirriitti rukutachuu yoo barbaanne kana caalaatti jechuudha. Kanatti aannan mililiitira 200 itti dabaladhe. Vaaniilaa fal'aana shaayii tokko kan taatu itti dabaladhe. Mas waliin makadha yookiin walitti rukutadha warra kana. Kan akka kanatti ergan qopheeffadhe ashaboo xiqqooshee dhandhamaaf itti dabaleera. Daakuu as kanatti qopheeffadheen jira. Daakuu kubbaayaa 3dha. Irshoo fal'aana shaayii tokko walakkaan itti gargaarame waliin makadheeni. Irshoo dhangala'aa sana keessatti naqachuu hin dandeenya. Ani daakuu ittiin dabale. Aannanii hanqaaquu dhadhaa walitti qopheessisan ammaas kanatti naqee kun ga'aadha naaf ittiin sukkumuuf waan ta'eef waan biraan hin fayyadamu. Daakuu kubbaayaa 3 kana naa bukeessuuf ga'aadha. Akka kanatti nan bukeessadha yookiin nan sukkumadha daakuu nama qopheeffadhe kan akka kanatti. Akkanatti bukeeffadhee xumureera. Bareedaa ta'ee jira. Kanatti zayita xiqqooshee itti qodaa isaatti godheen yookiin itti cobseen akka kanatti itti qadaadeen sa'aatii tokkoof hin tursiifadha. Sa'aatii tokko booda walitti deebina. Turtii sa'aatii tokkootiin booda bukoon ani sukkuume akka kana ta'ee ol ka'ee jira. Kana fakkaataa bareedaa ta'ee jira. Amma kana nan qopheeffadha. Akka kanatti kana gargar qooddadheeni diddiriirfadha. Dursee gargariin qooddadha. Bakka 3tti gargar qooddadha. Warroota kana akkasitti walitti qabeeni kaadheen deebi'een diddiriirfadha tokko tokkooshee. Hunda ishee akkanatti ergan sirreeffadhe nan diriirfadha. Akkanatti yaaseen akkanatti qopheeffadha. Baay'eetuun furdatu ta'ee gaariidha. Haphii yoo ta'e bareedaa ta'a. Kana azalnaatiidha kuni kireemiidha. Azalnaat kireemiin gargaarama. Bukoon diriirse kanarraa kana waan biraas gargaaramuu dandeenya. Jaamii gosa barbaanne gargaaramuu dandeenya. Firuutis gargaaramuu dandeenya. Appilii keessa naqannee qopheeffachuus hin dandeenya.
kanatti mareeni kaadha. Kanas diriirseen akkuma kanattiin qopheeffadha. Akkanattiin diriirfadheeni hunda ishee akkuma kanattiin qopheeffadha. Yoo danda'ame yoo haphate gaariidha, yoo yabbate yoo furdate xiqqoo namatti hin tolu. Kanaaf haphee yoo ta'e gaariidha amma danda'ametti. Asalnaatii kana maleellee kastardi kireemii innis baay'ee bareedaadha. Akka kanatti isarra dibannee akkanatti yoo ittiin marre sunillee baay'ee namatti tola. Akkanattiin qopheeffadha hundasaayyuu. Sadansaa akka kanattiin qopheeffadha. Sadansaanii waan garaagaraa dibnee qopheeffachuu hin dandeenya. Gosa tokkos dibnee qopheeffachuu hin dandeenya. Ani gosuma tokkoon dibee qopheeffadhe. Gosa garaagaraa dibanii qopheeffachuunis hin danda'ama jechuu barbaadeeni. Akkanatti haphiseera yaadanii sirriitti. Yoo furdaa ta'e yeroo ol ka'u baay'ee guddaa waan ta'uufi baay'ee waan furdatuufi yoo danda'ame yeroo diriirsinu qallifnee yoo diriirfanne deebi'ee yeroo koffedhu akkan baay'ee guddaa ol hin taane taasisa xiqqoo ishee garmalee akka inni hin furdanne jechuudha. Yookaanis immoo kana gargar harkisuu hin dandeenya. Akka kanatti kana nan maraa deebisee akka kanatti mareeni deebisee geengoo godheen wal qabsiisa wal gadhiisti waan ta'eef bakka itti wal qabsiisnu sana sirriitti wal qabsiisuun nurra jira. Tokko immoo akka kanatti qopheeffadheera. Ishee immoo jala isheerra mara. Akka kanatti qodaan itti bisheeffadhu irra kaa'adheen jira amma. Amma kana walakkaa isaatiif hin tursiisa. Qaaquu tokko keelloo ishee yookiin ishee askwaalii isheen gargaarame aannan fallaana shoorbaa tokko walitti dabalee walitti rukutadha akkanatti. Daabboon an qopheesse kaa'e kun yeroo inni ol ka'u irraan dibadha waan ta'eef amma isaatii walakkaa booda akka kana ta'ee ol ka'ee jira. Bukoo kanarraa hanqaaquuf aannanii walitti rukute sana irraan dibadha. Bifasaa baay'ee bareechaa yeroo inni bishaatu akka kanatti yoo irra dibannee hanqaaquu yoo irra dibamu bifa bareedaa akka inni qabaatu nuuf godha. Kanaaf akka kanatti dibee ol geessisadheeni oovanii koo 400 irratti seen jira. Dursee ifadhee jira 400 digirii Faaraanaayitii irratti. Dursinee ifachuun gaarummaa qaba. Kanaaf amma akka kanatti kana dibee qopheeffadheera. Bisheeffachuu duwwaatu naafaa daqiiqaa 20-25 tti hin bishaata. Bishaatiin walitti deebinaa. Ergan bishaatee walitti deebina. Waaw! Baay'ee namatti tola. Daqiiqaa 25 booddee kanatti bishaatee ba'eera. Baay'ee bareeda. Janamaatti illee akka kana ta'ee bareedee ba'ee jira. Daabboon ani qopheessaa ture kana fakkaata. Egaa ani akka kanatti illee baay'ee bareedaadha. Daakuu sukkaaraa irra firfirsee qopheeffachuun barbaade. Daakuu sukkaaraa xiqqoo isheen irra isaa keessa firfirfadha.
akka kanatti akka inni xiqqoo keekii akka inni fakkaatuu fi akka kanatti qopheeffadhaani. Hedduu namatti tola. Akka kanatti illee baay'ee bareeda. Kana fakkaata. Egaa yaala baay'ee namatti tola. Mee amma immoo mureeni maal akka inni fakkaatu ni ilaala. Lallaafaadha. Kana fakkaata. Jallisaallee baay'ee bareedaadha. Viidiyoon koo har'aa kana fakkaata ture. Turtii amma ammaatti na waliin turtaniif hedduu galatoomaa isiniin jecha. Yoo isinitti tolee jiraate immoo like share gochuu hin dagatiina. Viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti nagaa keessanaaf tura. Torban kun torban nagaa isiniif haa ta'u.